keessattuu harransee Goojam, harransee Walloo, harransee Shawaa gaafan siif lolee dhiiga koo caccabse dafqa koo xuruursee qoonqoo kiyya gogse ala koo dagadhee biyya kiyyaaf kellaa osoo ansiif jiru akkam gadheen seenaa hin ta'uun garmaamee hin ta'uun bookkisee xarayyasiif marfii helikoofteri faashistootaa samiirraa dachaasee biyyootti dhidhimsaa Mandota Xaaliyaan ilmaa mogosiif tasammaa naga'oo tooftaan riphee lolee natu nyaachise biyyoo bineensa faammanee liqimsaa kee fiigu gareen dallaa cabsee qe'ee kee yoo diigu ana miti Goojam ana miti Walloo ana miti Shawaa kan dura dhaabbatee kan qolee ofirraa kan siif du'uuf ture kan siif ta'e dawaa ana balaayitu wadaroodhaaf mala ana balaayitu wadaroodhaaf mala siidaa eenyu jaareen kamtu leellifama Itoophiyaa arjaa kana jeeftu donna kan badhaastu goota lubbuu baastee gadheen kan waamamtu tole haa ta'u ka dhiigni koo dhiiga saree duriyyuu nan beeka Itoophiyummaadhaa dhugaadhaaf faradejji koo nagarre haa ta'u kan biraas hin jedhu dhiirri siin dhalatiin biyya hirmii nyaatutti dhiirri maaf dhalata dhalateen guddatee sadaqa yoo seenaa hojjete yoo seenaa isaa dhokata sabaaf yoo jiraate yoo sabatu saganaa dhagaa Itoophiyaa dhugaan kee haa dabu biqilaan kee margin haadha waliin argin walii galtee dhabii garaaf dugdate wal faana haasa'i waliif faallaa hayyuu kenna keen doofaadhaan joonje raatuun si haa bultu walii galuudhaaf wallabuudhaaf walii gal jaami junuunfadhu duudii cuqqaalladhu ulfaa eeggatadhu maseeni happadhu dhiirri siin dhalatiin dhiiraawuun abjoodhu Ah.